Akka ofiitti malee akka ollaatti hin bulu. Obsa dhabee bololee rakkinaaf qaawwalu bakka hirruu. Wallaahi wanta akka walk nama fayyadu hin jiru. Maal taate reedii walk በጣም ይመከራል። Walkiin luka diriirfachuu fi tinfaashii saba sabatuuf bareeda. Tinfaashii waan jedhamu. Qilleensa. Faashiin bareeda bar. Kan namni harki caalu yoo warra driving kan hojjetu ta'e malee deematuma oolaa warra kanuma walk. Jechuun biyya faranjii immoo deemsi hin jiru kaa. Distiin kaasa jettee burcuqqoo kaasa. Burcuqqoo kaafta wannan distii jettee. Distiin kaasa jettee. Kunoo ka maqaa Mubaarikiin banate. Eenyu Mubaarikii? Ol galcheen. Dhiisi nama biraatti yaa wanna dhufu. Ah, maqaa Mubaarikiin shakkalataa raka. Soddaa koodha warsanu. Takkaa Mubaarikiin dogoggoree soddaa koodhaan jedhee beeku. Soddaa waliin hin jennu waan jedhee yoo koraaf ta'e malee maqaa walii yaamna nu. Warri biyya ammaa dhiisi kaa ispoortii maal barbaachisa? Kopheen iyyuu soolii hidhattee sooliitti jijjiirta warra namni Itoophiyaa. Itoophiyaatti deemurra. Deemsi Itoophiyaatti namatti baay'atu irraa bar kophee bittee kophee sooliin jalaa dhumee soolii biraatti bitta. Ante dhuguma si. Deemsa fixa. Deemsa fixa reedii. Korokonchii biyya keenyaatti fixa malee kiisa. Wallaahi billahi deemsa fixa. Orogonchii waa biyyi kulle orogonchii hin qabdi. Biyya tanatti kopheen sirraa dulloomuu diddee bar kophee mafayyaa darbita dirqamte narra turte jette. Deemaa oola warri biyya. Ante kanaafiyyuu dhuguma sooliitti qayyaratu dhuguma Itoophiyaatti soolii qayyarataa bar namni caammaatti. Soolii bar Itoophiyaatti namni Itoophiyaatti baay'isee waan ati beektu tokko jira, namni luka cinatti deemu jajallisee sooliin akka ilkaan namaa cinaa tokko irraa cabee jallattee deemti. Wallaahi amma yaadadhee kolfaara. Edaa deemsatti irraa fida. Biyya alaa kanatti amma fakkeenyaaf namni dhiiraa kopheen biyya alaa kanatti na jiru. Maaliif beektaa? Deemsan deemtu awwaarri luka sin seenu minaamin. Itoophiyaatti kophee original osoo qabdu hafuurri si dhaa maaliif beektaa? Guyyaa guutuu deemaa oolta tokko jee kophee ofirraa hin baastu lama jee. Biyya kanatti mana namaa seentu kophee baafattee seentu. Bisee bakka adda addaa seentu kophee baafattee seentu. Itoophiyaatti masgiida qofatti kophee baafatama. Mana namaa kophee maan seenama? Deemsi akkas. Tiraanspoortiin kophee keetti. Galgala gisee achii fanjii san bantu gandi kee guutuun faalama qilleensaatiin aleelamaa jechuudha. Bineensi maa baay'atee dhiyaate Itoophiyaa keessatti. Simi, wayii amma biyya kanatti bineensa sagalee bineensaa dhageettee beektaa? Hin jiru bineensi, maali? Lafti nagaa, qilleensi nagaa. Itoophiyaatti sa'a kana waraabessi iyyuu gama gamana, maaliif ofumaa naannoo faaltee faalama qilleensaa warra dhiiratii fi baay'isee dubartii liniin ajaa dhagee hin beeku. Laala dubartii miti dhiira malee. Dubartiin gara caalu caammaa kiftii uffatti. Yoo sneaker uffattes kan dubartii takka ajaa'ee argine hin beeknu. Kanuma dhiiraatti irraa dubbadhu, warra dhiiraa kana raggatti sirriitti. Dubartii wannoodha. Dubartiin kophee laastikii duratti beekta. Kophee laastikii yoo durattu aduu keessa deemaa oolte fuulduraan cita kopheen isii qilleensa fudhata seera. Fuuldura kanaan dhoo quba faata achi keessan ba'a. Qubni kun yoo shamarranii carraa madiira rakkatee jira. Maaliif Koongoo maaliif cita beekta? Awwaarri faa seeneet laastikii waan ta'eef luyi namaa sharattataame. Kophee makana keessa luyi si sharattatu fuulduraan faa citti kopheen. Adda adda. Waan inni ta'e hin beeku, adda adda raggataara. Namaan ta'eera. Keessaan gadi baa oksijiinii fudhataa wala galgala wayitamaa battuna jaawuluu shamarran. Kan dhiiraa haa kan dhiiraarra nu deebi. Kan dhiiraa habiibti kaalsii meeqa naffane sanuu immoo soolii jalaan itti ka'a bar, soolii akka jalaan luyni hin quwine wanna sooliin kun soolii keessan kaa'amu jira yaanii wannumarratti. Arraba caamaa jedhama. Arraba jaammaa keessa darba gubbaadhaan hin hidhama. Qilleensa tokkoon argu garuu immoo ajaa'iba, luyni ajaa'ibaan sun bareeduun isaa bareeduu miti. Affeelamaa oolee bire. Lukni dhiira Itoophiyaa bar bareedaadha. Maaliif affeelamaa oola? Akka luka ijoollee biyya arabaa kana lasallasa lukni dhiiraa Itoophiyaa. Shamarranii turre jabaa ta'i. Boottii fa'aa diratama jedheen naat kopheen Koongoon bareeda iyyuu. Boottii haga jilbaatti. Dhuguma akka luka faranjii luka dubartii amma Itoophiyaatti luka dhiiraa fi dubartii wayii wal bira yoo keette lukni dhiiraa sun ka faranjii bareeda luka bareedaa tokko ka dubartii gaafa laaltu jajallataa qubni isii kun gurraacha fa'a fuulduraa wannoo jecha wala bira citee fuulduraan ilkaan bana. Cinaa kanaan koongoon nyaatee alkaaltiin dirattu beektaa dubartiin cinaa lamaan kanaan hin nyaata wannoon koongoo moo gommaan sun nama nyaata beektaa. Illa tamaadha. Luni dubartii tokko eebade winter dhuftu. Winter jirti bar naayiduu godhu. Ishi. Barumsa yaadannoo Itoophiyaati. Ayyee dhiirri yoo boba'aan isaa jala maal diimataa tishartii isaa. Dhiirri jalli moo ani hin beeku laa ani ijoollee ture waan ta'eef gisee biyyaa san boba'aan hin diimatu lakki dhiira. Itoophiyaa biyya barahaa seeta biyya alaatitti ka boba'aan diimatu to dhiira. Biyya arabaatitti. Komentii warra biyya alaa barreesse kana. Laa warri Itoophiyaa boba'aan isaa nagaa qaba qulqulluudha. Bishaan daakaa olaa guyyaa guutuu. Itoophiyaatti dhiirri qulqulluudha dubartiitti xiqqoo rakkoo waa malee. Yoo tuqinaan jetti. Amma waan siruudhaan kaameraa banaa taatee malee silaa shamarran mudannoo shamarran Itoophiyaa baay'ee dubbadhan. Wallahi kaameraa cufadhaa dubbadhu. Inni irratti shamarran hanqina baay'ee qabdi Itoophiyaatti. Kaameraa cufadhaa dubbadhu waan kana dhibee. Dubbadhu boodiisu guys. Dubbadhu boodiisu. Uumama kana. Dhiisee saartaamaa dubbadhu. Laa waan hamaa miti baay'ee. Waan hamaa miti. Waan hamaa miti. Yaani Warri rakkoo qabu haaru dubbadhati. shamarran aannan hin dubbatini jetti. Lakki dubbadhu dubbadhu. Warri dubbadhu jettan mee dubbadheedhaani. Oi, gaafii isin gaafadha warri shamarrani. Nuti ajaa miila kennaa isinitti himnee isin akkamitti kenna keessan dida anam. Ha? Miilli keenya akka bineensa horsiise Itoophiyaa keessatti isinitti hime. Ha? Bineensa ka horsiise Itoophiyaatti miila dhiira Itoophiyaatti. Boottii kenna kophee koongoo keessa. Shamarran rakkoo biraan qabdu sii galee amma gisee alaa deemtu gisee gabaa deemtu maal maal odama karra deemtu cinamatta jigortee fincooftee kaati beekta. Bishaan hin jiru akka Itoophiyaa akkasii kana. Sii galee. So qamisii dirattee deemti qamisii bal'aa tokko. Qamisiin kun awwaara kana akka daawwannootitti guuree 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 galgala wayita faazarii yookaan obboleessi shattee wayitti hin garafu awwaarri kun irraa akka makiina. Reedi anatu mute si godhe dhagaamaa hin jiru. Dhiisi dhiisi uummanni bor nutti kaanaa wallaahi laazim. Takka qofa jedha jecha takka qofa gisee tumamtu waan biraa osoo hin ta'in gisee garafamu. Fakkeenyaaf amma hin jiraa miree ati alatti barfattee yoo galte abbaan kee obboleessi kee si garafa. Gisee obboleessi obboleetti yookaan wannoon halangeen garafu awwaarri kun irraa akka waan makiinaa wayiidhaanii bin. Awwaarri qamisiin kun guuraa olee awwaara lafarra fa'aa harkisaa deemtanii miree kulo. Dhukkeen kun irraa bin yoo jedhe. Wallahi safarri guutuun akka waan obboleetti wayii dhufee awwaara ija nama balleessa awwaara. Rakki kanuma. Awwaarri boffedheetteerra. Awwaara gisee shatteef xiqquma dhoofte awwaarri kun akka itti dhukkisu. Gaafa laga dhaqan boora layni qamisiin gabaan oolte sun gaafa laga dhaqu. Layni qulqulluun kun fayyaa isaan gurraacha booree awwaara ka awwaara bar waan biraati miti. Awwaara ka maaliif warra Itoophiyaa uffata gaggabaaban hin deemtu. Maatii waan sodaattuuf seera sii waan eeggattuuf lafarra harkisaa deemti gala. Ayyee kan biraa hoo? Yaa kan biraa dubartiin Itoophiyaa wannoo jaalala ijaa malee jaalala gochaan beektu. Jaalala ijaan garuu baay'ee nama jaalatti. Sitti dhiyaattee harka sirra kaa'attee minaamin waan akka wal dhungachuu minaamin waan jedhamu kun irraa bilisa hin beektu. Boqqoo si dhungatte yoo si dhungatte illee. Ayyee kan biraa hoo? Naa kanuma Koongoo masan nurraa jijjiiraa warri biyyaa. Koongoo nafi bara ammaa wayii amma addunyaa jechuudha. Yaa Habibti, lana garuu Koongoo haala biyya keenyatti godhee bara. Maaliif beektaa? Kophee amma isin duratti akkana yoon godhadhette, inshallah kopheen sun dhoqqee keessa kan seenan achi waliin bahu wayi achitti dhiiftee deemti. Hin danda'u, biyyatu biyya keenyatu haala qilleensa biyya keenyatu akkasi. Dirqama. Dirqama Koongoo duratti. Jechuuni.